Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima. Barakallah mabruk bilanal barakallah mabruk binala barakallah alaykuma wajama bainakuma barakallah alaykuma وجمع بينكما في الخير مبروك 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 بقى اتجيتني أيوب سيدون تيدا كيسني ارجع لماتي كوبين بيارة تيدا كيسن بقى جيتني ما شاء الله ورب العالمين جنيرة بقى قويا جدا كيسني جيتني جمدني سيدوف أيو مبروك مبروك بقى جمدن بقى قويا جدا كيسني قويا را قويا جمتشو كنان جيسني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في دعوتوتا وردفتوتا كيا سلامتا إشين قافتشو هندقني baga jiraatanii hundumti keessanuu alaaf biyya keessaa xiqqaa guddaa amantii kutaa gandaa osoo hin jedhin hundumti keessanuu hordoftoota kiyya bakkuma jirtanitti nagaaf rahmanni rabbii kadhumaan qabne isin bira haa jiraatu. Egaa hordoftoota kiyya warroonni hanga ammaa na jajjabeessitanii na wajjin turtanii maatii naaf taatan akkasuma laayikiin sheeriin komantiin haamilee naaf taatan galatoomaa galanni keessan dachaa haa ta'u. ammallee laayikii sheerii gochuun dagatina horroonni haaroo taatanillee isin simadhee jira baga nagaan gama YouTube chaanaala kiyyaa dhuftanii subscribe gochuun laayik sheer gochuun miseensa YouTube chaanaala kiyyaa ta'uu hin dagatina isiniin jedha akkuma irra seentanii viidiyoo yeroo daawwattan welcome isiniin jedhee jira. Egaa viidiyoon kee har'aa hawaayee Sa'iidoof Ayyuuti. Sa'iidoof Ayyuun guyyaa cidha gaa'ila isaanii guyyaa kaleessaa haala bareeda haala ajaa'ibaatiin gaggeeffatanii jiru. Injifannoon galma ga'e injifannoon jaalala jalqabaatirraa hanga har'aa as ga'ee jira. Baga milkooftee baga gammaddanii isin lachuu baga as geettanii Sumayyaallee rabbi obsaa fi jajjabina haa kennuufi haadha maatii isaa awwalatta Yemaniin jirtu jechuudha. Dubartiin dhiira jaalattu dhiirri akka irra fuudhu hin feetu. Kanaaf rabbiin obboleettii teenya Sumayyaallee obsaa fi jajjabina siif haa kennu. Dhiirri tokko egaa shari'aan heeyyamee fi qabeenya gahaa yoo qabaate akkasuma waan haadha manaa isaa lachuu ittiin bulchuu yoo qabaate fuudhuun shari'aa heeyyamee fi abshira horroonni abbaan manaa keessan isinirraa fuudhellee ka isin irratti fuudhin illee ganaa fuudhuuf ta'a. Kanaaf wanni aaranillee hin jiru wanni yaadaniif illee hin jiru jechuudha. Maaliif kan namarratti fuudhin illee namarraa hin fuudhu jedhanii wanni eeganillee hin jiru. Ka fuudhan illee maanirra fuudheef wanni aaraniif hin jiru jechuudha. Jiru duniyaatu akkana gaaf takka gammachuudha gaaf takka naasuudha jechuudha. Kanaaf haamileen isin hin cabinaa. Isinuu baay'ee aaraa turte baay'ee viidiyoo dalagaa turte amma akka marattu dhumatee jira. Sirna gaa'ila isaanii godhatanii xumuranii jiranii. Yoonni aartuuf hin jiru Sumayyaani jabaattee xankara jechuu qabdiyyuu. Maaliif khalaas osoo danda'ame nu marti kenna dubartiin jechuudha. Abbaan mana kenna akka nurra fuudhu hin barbaannu jechuudha. Maaliif dhiirri waan ofii fedhe dalaga malee jecha ati jette saniin hin dalagu. Yoo bultii ofii diigan malee irra caalan isaa kanaaf bultii diiganii irra caalan isaa harka irra caalu jechuudha. Narratti fuutu ana gadi na dhiifta ana ni kaanarraa hiita yoo narra fuute ani haadha manaa keen ta'u jechaan akkasiitiin namoonni baay'een jireenyi isaanii adda ba'a jechuudha. Kanaaf jireenyi yeroo ammaa jireenya gaarii ijaarrachuu bultii gaarii ijaarrachuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Duraan namni jaalala guddaa bakka guddaa walii qaba akkasuma dubartiillee ni yaada. Sa'iidooleen akkasuma gaariidha nama gaariidha ammallee ani ati bakkuma kaleessa sanaa jirta
jaalala kan kee dubartii afurii yoo fuudhe jaalala kan keetitti hin madaaluu jedha. Qabeenya keellee keetuma ani dubartii birallee yoo fuudhe qabeenya keetitti wanni ani harka naqu hin jiru. Qabeenya kalee sii godhe wanni ani sitti jijjiiramuuf illee hin jiru. Wanti kalee ani siif godhe keetuma akkuma duraan si jaaladha. Ati dubartii kamuun caala si jaaladha jedheetiniin jaalala isaa ibsateetiniin jira. Maashaallah gaafa dura ayyuun viidiyoo waraabanii viidiyoo irratti piraankii godhanii ittiin heerumtaanii haadha manaa qabaa ijoollee qabaa jedhee itti hime waan jiru jechuudha. Dubartii birallee fuudhuu Sayidoon akkasuma akka bakka guddaa isii qabuu fi akka jaalala guddaa isiif qabu ibsatee jira. Maashaallah tabarakallah. Rabbiin waliin isaan haa bulchu. Baga bultii jaaratanii ni abbaan manaa gaarii rabbiin ganamuma isinii haa kennu. Kayoo dubartii birallee fuudhe isinitti hin jijjiiramne jechuudha hordoftoota kiyya. Haala bareedan yaanni inni jedhu baay'ee nama gammachiisa. Dubartii birallee fuudhe an jaalalli kankee dubartii kamittuu hin gitu, dubartii kamittuu hin madaaluu jedheetini yaada isaa ibsatee jira Sayidoon jechuudha. Dubartii afurillee yoo fuudhe dubartii sadiillee Sumayyaa irratti dabalee yoo fuudhe jaalalli isii dubartii sadii akka dursu ibseefii jira jechuudha. Maashaallah tabarakallah. Rabbiin waliin haa bulchu. Dhiira haadha manaa ofii yoo birallee fuudhe tokko soo ta'e ta lammata fuudhisan faarseetiniin ta duraa san dhiisaa jechuudha. Inni ammallee niitima isaa awwala waan gaarii haasaa fi waan gaarii dabarsaa fi rabbiin waliin haa bulchu. Fuudhullee akka isii hin miine akka jaalalli kaleessa sun isitti hin jijjiiramne ibsatee jira. Maashaallah waan baay'ee namatti toludha. Rabbiin waliin haa bulchu. Bakka tokkotti illee deebi'an gargarallee jiraatan rabbiin jaalala isaanii mi'aa kakalee caalu san jidduutti dabalee haa kennuufi jechuudha. Niitiin awwala namni wanni isii ga'ullee hin jiru akkuma san dhiirsa awwala wanni isa ga'ullee hin jiru jechuudha. Jaalalli kama ganama walitti dhufan santuu mi'aawaa jechuudha. Kanaafi rabbiin waliin haa bulchu. Viidiyoon kee har'aa kana fakkaata hordoftoota kiyya. Anillee yaada sirna gaa'ila Sayidoo irratti yaada kiyya kana dubbadhee jira. Viidiyoon kee har'aa asirratti xumura. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay baay. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota kiyya. Bani galagaafu ni dandeessa ni dhageessa muraada guutima.